بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mata dureen keenya ka guyyaa har'aan tanaa dubartiin zabana jaahiliyyaa keessatti akkamitti ilaalamaa turte? Mirgi Islaamummaan dubartiidhaaf kennite hoo maali? Gaheen Islaamummaan dubartiirra keesse maali kan jedhudha. Zabana jaahiliyyaa keessa, osoo Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hin ergamin dura, dubartiin osoo fayyaa qabdu, osoo lubbuun jirtuut awwaalamaa turte. Araboonni dubartiin hiyyummaadhaa fi maqa nu balleessite jaaniiti awwaalaa turan. Dubartiin yakkoota garaagaraa badii raawwachuudhaan maqaa keenya balleessite jaaniiti awwaalan. Dubartiin deemtee hin loltu, akka dhiiraatti hojjattee galii hin argamsiistu, hiyyummaadha nutti fiddi jaaniiti awwaalaa turan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee kanaa Qur'aana keessatti nuuf himee: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Guyyaa qiyaamaadhaa intalti dubaraa tan yeroo daa'imummaatti ajjeefamte hoggaanii fi gaafatamte, بأي ذنب قتلت, mee yakka maaliin raawwatte, badiin maaliin raawwatte, maalumaaf isii ajjeesan, maalumaaf ajjeefamte jaanii hoggaanii fi gaafatan, guyyaa san warroonni har'aan tanaa miidhaa isirra raawwate ajjeese maaluma deebisuudhaaf jiraatan je'eti dubbate. Aayaa biraa keessatti: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Tokkoon isaanii hoggaanii faati manaa isaanii dubartii deeysee namni baga gammadde isaan je'ee isa gammachiise akka malee dallaneetii gaddaa ture. Hattaa gadduu bira dabree, يتوارى من القوم من سوء ما بشر به, ilma namaatirraa dhukatee wanni Rabbiin intala isaaf kennee ittiin isa gammachiise kun akka waan hamtuudhaatii fi waan qaanyitti fudhatee ilma namaatirraa dhukataa ture. Hattaa san bira dabree qabrii qotee bira taa'eetii, أيمسكه على هون أم يدسه في التراب, intaloo tana guddiseetiin xiqqeenyaan maqa balleeysiidhaan wajjin jiraadhamoo, أم يدسه في التراب, isii tana qabrii tana keessattiin awwaala je'eetii yaadaa ture. ألا ساء ما يحكمون, wanni isaan murteeysan, wanni isaan yaadan way waa fokkote, way waa badee je'eeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dubbata. Garuu ammoo Islaamummaan faallaa kanaati. Nama dubartii qixaaxe akkasumatti awwaale akka yakka guddaa, yakka addunyaa kanaa raawwateetti ilaalte. Akkasumatti isan bira dabree Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam namni dubartii lama isiif if qabee intaloo isaa guddisee, guddisa isii tolchee bareechee guddise, anaa fi inni jannata keessatti kahaa ta'ini akka quba kana lameeniiti je'eeti quba isaa lamaan walitti qindeeyse. Namni dubartii if qabee fi naamusa isii eegee hanga isiin bakka geessutti guddise jannata keessatti nama akkaan Rasuula Rabbiitti alayhi salaatu wassalaam dhiyaaturraahi. Gaafa kaan gurbaan tokko Rasuula Rabbiitti alayhi salaatu wassalaam itti dhufeeti, "Yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, intaloo tiyya osoo isiin lubbuudhaan jirtuutiin awwaalee, فهل لي من توبة, tawbaan naaf jirtii? Yoon gama Rabbii deebi'e Rabbiin naaf araaramaa?" je'eeti gaafate. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "نعم, eeti, Rabbiin siif araaramaa, gabra bilisoomsii, akkasumatti Rabbii kan kee tawbaa gaafadhu, araarama gaafadhu, ee Rabbiin siif araaramaa" isaan je'e. Qataadaan waa'ee kanarra dubbatee, Araboonni yeroo jaahiliyyummaa keessa dubartii miidhaniitii yakkoota garaagaraa irra raawwataa turan. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa فأنقذهم الله بالإسلام, Rabbiin ifa Islaamummaa fideetii rakkoo san hunda jalaahuu isaan baraaree ja'a. Inni lammaffaadhaa, dubartiin zabana jaahiliyyummaa keessaa hin dhaaltu turte. Isummaanuu akka meeshaadhatti, akka waan gatii hin qabneetti dhaalamaa turte. Dubartiin kan qabeenya abbaa manaa isiidhaa, akkasumatti qabeenya haadhaa abbaatii fi qabeenya firoottanii hoggaa isaan du'anii addunyaarraa deeman kan hin dhaalle turte. Dhiira qofaatu dhaalaa ture. Garuu ammoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti lirrijaali nasiibun mimmaa taraka alwaalidaani wal aqrabuun walinnisaa'i nasiibun mimmaa taraka alwaalidaani wal aqrabuun. Dhiiraafillee waan haadhaa fi abbaan dhiisanii fi waan firoottan dhiisaniif qoodaati jira. Akkasumatti dubartiifillee waan haadhaa fi abbaan dhiisanii irraa du'anii fi waan firoottan dhiisanii irraa du'aniif qoodaatu jira je'ee akka isaan lamaanuu qooda qaban Islaamummaan qooda dubartiidhaaf keesse. Ibnu Kasiir waa'ee kanarratti dubbatee, zabana jaahiliyyaa keessa dubartiin qabeenya hin dhaaltu turte, isummaanu akka meeshaatti dhaalamaa turte, garuu Islaamummaan walqixxummaadhaan dhufeeti isaan lameenuu walqixxeessa jedhe. Subhaanallah. Zabana jaahiliyyaa keessa dubartiin bitamteeti gurguramaa turte. Akkasumas dubartiin yeroo abbaan manaa isii irraa du'e kan abbaa manaa hin filanne turte. Namnummaan barbaade, namni fira abbaa manaa isii tahee kan nikaa isii godhatu kan isii dhaalu ture, namni isiin hin jaalanne kan isii dhaalu ture. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mirga isaanii isaaniif eegee akka fedha isiitiin malee isii dhaaluun hin danda'amne adda baaseeti, yaa ayyuhalladhiina aamanuu laa yaxillu lakum an tarithu nisaa'a karhaa, yaa warroonni Rabbitti amantan, dubartii osoo isiin fedha hin qabaanne dhaaluun isiniif halaala hin ta'u je'eeti akka fedhii isiitiin malee isii dhaaluun dhorgaa tahee. Zabana jaahiliyyaa keessa dubartiin akka irruu taatee fi akka waan gatii hin qabnetti ilaalamaa turte. Garuu Islaamummaan dhufteeti dubartiin akka ilma namaa guutuu ta'e adda nuuf baaste. Annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubartiin cinaacha dhiiraatirra akka uumamtee fi akka nama guutuu taate adda nuuf baaseeti nuuf hime Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dubartiin zabana jaahiliyyaa keessa barnootarraa dhoorgamaa turte. Dubartii barsiisuun akka qaanyiidhatti ilaalamaa ture. Garuu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubartootaaf kophatti sagantaa qopheessee fi dubartoota barsiisaa ture. Dubartiin zabana jaahiliyyaa keessa abbaa manaa kan jaalatte, nama feete filachuu mirga hin qabdu turte. Garuu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubartiin sayyibaadhaa, dubartiin heerumtee baatee fi akkasumas dubartiin abbaan manaa irraa du'elleen, akkasumas dubartiin dubrilleen akka nama isiin filattee jaalatteetti heerumuu dandeessu Islaamummaadhaatu isiif hayyame. Zamana jaahiliyyaa keessa dubartiin dhahamaa turte, dubartiin xiqqeeffamaa turte, dubartiin maqaan taanee yaamamaa turte. Garuu Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Islaamummaan mirga kana hunda isaaniif eeydee. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, laa tadribuu imaa Allaahi. Zabana jaahiliyyaa keessa dubartii irraa ragaan tokkolleen kan fuudhamne ture. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubartiin akka ragaallee tahuu dandeessu adda nuuf baaseeti, farajulun wamra'ataani. Zabana jaahiliyyaa keessa dubartiin, intalli dubartii namaaf dhalachuun akka xiqqeenyaatii fi akka aybiidhatti ilaalamaa turte. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Zabana jaahiliyyaa keessa namni daangaadhaan malee dubartii hanga barbaade hanga 10tti fuudhaa ture. Garuu Islaamummaan daangeessiteeti, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.